Haaya. Baabu zikri lmawti. Aboo suuta haa maali? Eh? Gabba ilaala kaa armaan utaali. Baabu zikri lmawtii du'a yaadachuudhaafi baaba. Wa qisari lamali. Hamilee gabaabbachuudhaafi baaba. Qaala Allahu ta'ala. Ol tahaan ni ja'a. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Kulliin lubbuu uumamteetu zaa'iqatul mawti jasaduhu ja'a. Qaamni siidha hadhaa du'aa dhandhamtuudha ja'a. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum. Jazaa dalagaa keeysanii guutuu kani galfamtan guyyaa qiyaamaati ja'a. Faman zuhziha anin naari. Namni ibiddarraa fageeyfamee jannata naqame. Faqad faaza. Faqad faaza dhugaan ni milkaawe milkii gurguddoo ja'a. Wama alhayaatu dunyaa. Wama alhayaatu duniyaa duniyaa jecha aakhiraa dhabuun hin taane ja'a. Illaa mataa'ul ghuruuri. Qananii aakhiraarraa dayduu taate malee hin taane ja'a. Waqaala ta'aalaa. Ammaas ni ja'a. Wamaa tadrii nafsun maazaa taksibu gadan. Wamaa tadrii nafsun lubbuun waan boru dalaydu hin beeytu. Wamaa tadrii nafsun bi'ayyi ardin tamuutu. Dama lubbuun hin beeytu dachiirraa bakkatti duutuus hin beeytu. Waqaala ta'aalaa. Ol tahaan ni ja'a. Fa'izaa jaa'a ajaluhum. Qaniin ummataa yogga dhufe. Laa yastaakhiruuna saa'atan walaa yastaqdimuuna. Sa'aa takkan durfaman boodanaanfaman ajalan mubramii ja'a. Waqaala ta'aalaa. Ammaas ni ja'a. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu. Yaa warra keeysaa duubaan tole. Laa tulhikum amwaalukum. Isin hin shaakalin heddumminni horii ilmaanii. An zikrillaahi. An zikrillaahi rabbi zakkaruurraa rabbi gabbaruurraa. Waman yaf'al dhaalika. Namni shaakalamuu san dalage. Ulaa'ika humul khaasiruuna. Ummanni sun hongaa'oodhaa barbaada isaanii dhaboodha. Wa anfiquu mimmaa razaqnaakum. Waan isin dhi'ansinerraa baafadha. Min qabli an yaatiya ahadakumul mawtu. Tokkoo keeysanitti alaamaan du'aa edoon dhufneen duratti. Fayaquula rabbi lawlaa akhartanii. Duuba kaniju yaa rabbi maa naan hafatin. Ilaa ajalin qariibin. Gara qanii xiqqoo maa naan hafatin kaniju. Fa'asaddaqa wa akun mina saalihiina. Fa'asaddaqaan akkaan sadaqadheetiin warra toltuu dalagerraa ta'a kaniju. Walan yu'akhkhira Allaahu nafsan. Walan yu'akhkhira Allaahu nafsan rabbiin lubbuu boodanaansu. Idaa jaa'a ajaluhaa. Qaniinsi oggu booda'aante oggu dhufe. Wallaahu khabiirun bimaa ta'maluuna. Waan dalaydan rabbiin keeysaa gubbaadha beeka. Waqaala ta'aalaa. Ol tahaan ni ja'a. Hattaa idaa jaa'a ahadahumul mawtu. Hattaa izaan oggu walit dhufe immoo ibtidaa'iyyaa ta'a tokko tirfi ta'a. Hattaa idaa jaa'a ahadahumul mawtu. Tokko ilma namaatti alaamaan du'aa yogga dhufe. Qaala rabbi irji'uunii. Allah yaa rabbi na bira dabri na bira dabri booda na aansi ja'a. La'allii a'malu saalihan. La'allii ifin herrega kaniin jijjiirradhee gaarii dalaguun if herrega. Fiimaa taraktu. Bakkaan waaniin dhiisee balleeysee. Kallaa. Kallaa kalimatu radii wa zajrin booda aanuun hin taane. Innahaa kalimatun. Takkuma na bira dabri booda na aansiin tun dubbiidha. Huwa qaa'iluhaa. Kulliin ilma namaatuu kaniju. Wa min waraa'ihim barzakhun. Fuulduree warra du'eetti hijaaraa jira ka deebi'irraa nama dhoorku. Ilaa yawmi yub'athuuna. Hamma guyyaa khalqiin kaafamuutti. Fa'izaa nufikha fi suuri. Oggu afuufame immoo garriin du'aa. Falaa ansaaba baynahum. Dhaloota waa walii garriin kaafamuudha oggu afuufame. Falaa ansaaba baynahum dhaloota waa walii godhuun hin jiru. Walaa yatasaa'aluuna. Eeysaa deemta eeysat deemtaarraa wal gaafachuun hin jiru. Faman thaqulat mawaaziinuhu. Namni ulfeeffamte miizaanni dalagaa isaa toltuun isaa hoddummaattee. Fa'ulaa'ika humul muflihuuna. Ummanni sani milkaa'uudha barbaada isaanii arkatoodha. Waman khaffat mawaaziinuhu. Namni sablatte immoo miizaanni dalagaa isaa hamtuun isaa hoddummaattee. Fa'ulaa'ika alladhiina khasiruu anfusahum. Ummanni sun warra lubbuu isaanii hongeeyse. Jahannama khaaliduuna. Jahannamitti immoo waaroodha. Talfahu wujuuhahum annaaru. Fuula isaanii ibiddaa gubuu jiraata guyyaa qiyaamaa. Wahum fiihaa kaalihuuna. Ibidda keessatti hidhi saaqamoo haala ta'aniin hidhiin gubba'aa. Surrii dhayxee ta jalaa ammoo handhura dhayxee ja'a. Tan jalaa handhura dhayxee ta gubbaa surrii dhayxe. ألم تكن آياتي تتلى عليكم؟ Ja'aan duuba Rabbiin aboo aayaanni kiyya isin irratti hin qara'amne. وكنتم بها تكذبون. Duuba ka kijibsiiftan hin taane. إلى قوله تعالى. Hamma jecha isaatti. قال كم لبثتم في الأرض. Hammam takka duniyaa irra dur taa'uu turtan. عدد سنين. Lakkoofsa amataatti hammam takka teeysan. قالوا لبثنا يوما. Qaaluu ni jedhan duuba guyyaa tokko teenyee jedhan edoo aduun mul'atin. أو بعد يوم. Eega aduu mil'atan booda garii guyyaadhaa teenye jedhan. فاسأل العادين. Nuti waa humaan beeynu maleeykaa gizee lakkooytu gaafadhu yaa Rabbi jedhan. قال إن لبثتم إلا قليلا. Duuba Rabbiin akka ji'uun in labistum hin teenye haya xiqqo malee hin teenye waan isinii hafe laaluudhaan jedha. لو أنكم كنتم تعلمون. Edoo ka beeytan taatanii jedha. أفحسبتم. Afaasibtum ni yaaddannee herregdanii isa isin. أنما خلقناكم عبثا. Wanni isin uumneef taphaa qishnaadha yaaddanii herregdanii. وأنكم إلينا لا ترجعون. Gara keenyan dhuftan hin deebitaniidha yaaddanii herregdanii. وقال تعالى. Ammaas ni ja'a. ألم يأن للذين آمنوا. Alam ya'an hin dhiyaanne warreen amaneef san dhiyaanne. أن تخشع قلوبهم. Sodaan qalbii isaanii hin dhiyaanne. لذكر الله. Rabbi yaadachuudhaaf jecha sodaan qalbii hin dhiyaanne een dhiyaanne. وما نزل من الحق. Qur'aana irraa waan bu'e yaadachuuf sodaan qalbii hin dhiyaanne een dhiyaanne. ولا يكونوا. Walaa yakuunuu ta'uu dhabutti hin dhiyaanne. كالذين أوتوا الكتاب. Akka Yahudaa Nasaaraa dur kitaaba kannamee. طال عليهم الأمد. Isaanii fi gizee isaanii nabii isaanii idduu ka zamanni dheeraate. فقست قلوبهم. Hodduu qalbiin isaanii ka goggoyde. وكثير منهم فاسقون. Hodduun isaanii ka diinirraa bohoo ta'e ta'uu dhabutti san dhihaanne een dhihaanne. والآيات في الباب كثيرة معلومة. Aayaanni quraanaa munaasabaa baabaa kan ta'e hodduudhaa beekamaadha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Jee. أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni qabe. بمنكبي. Bimankibayyaa ceekuu hoolamaan na qabe. فقال كن في الدنيا. Duniyaa keessatti hinaan jee. كأنك غريب. Akka nama imaltuu ta'e. أو عابر سبيل. Takkaahuu dabraa karaadhaa ta'e. وكان ابن عمر. Abdallaahiin kun ogni ta'e immoo. يقول. Darasaasaatii ni ja'a. إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Oggu aduun sii dhiite bariisaan eeginii ibaadaa goni. وإذا أصبحت. Oggu bariifatte hoo. فلا تنتظر المساء. Galgalan eeginii ibaadaa goni. وخذ من صحتك لمرضك. Jiruu kee keessa dalagee edoo fayyaan dhabne. ومن حياتك لموتك. Jiruu kee keessa dalagee edoon duune. رواه البخاري. Buhaariyyuuna. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin akkayu. ما حق امرئ مسلم. Dhugaa haqa gurbaa islaamaan taane. له شيء. Ka waan dhaamu qabu. يوصي فيه. Waan dhaamu kan qabu haqa isaan taane. يبيت ليلتين. Halkan lama buluun haqa isaatiimi. إلا ووصيته مكتوبة عنده. Yoo wanni inni dhaamuudhaa deeme katabamtee bira jiraatte malee du'aatu irra jerjeraa ja'a. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. وفي رواية لمسلم. Riwaayaan Muslim ammoo. يبيت ثلاث ليال. Halkan sadii buluun haqa isaatiimi haa dhaamuu malee ja'a. قال ابن عمر. Abdallah ibn Umar akka jiru. ما مرت علي ليلة. Halkan takkallee narra hin dabarre. منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Eegaan nabii dubbii kana jiru dhagee booda. إلا وعندي ووصيتي. Illaa wa cindii dhaamsi kiyya na bira katabamee jiraatu malee ja'a. وعن أنس رضي الله عنه قال. Qaala Anasuun akka jiru. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulli ni harriiqe. خطوطا. Harriiqaa hodduudha harriiqe. فقال هذا الإنسان. فقال هذا الإنسان jechuun هذا الخط المتوسط jechuun. Harriiqaa walakkaanaa tuni shaklul insaani fakkii namaati. وهذا أجله. وهذا الخط المحيط. Harriiqaan isaan marsitu tun immoo ajaluhu qaniisaati. فبينما هو كذلك. Isuma akkasii hamilee dheeraatee ganaa waan sun godha ganaa waan sun godha ju'u. إذ جاء الخط الأقرب. إذ جاءه الخط الأقرب harriiqaan dhihoodhaa isa dhufti. فوى. رواه البخاري. Bukaarii odeeyse hamileen dheeraatinaa ja'a. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال جاء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni harriiqe. مربعا. Harriiqaa ruknii afurii takka harriiqe. وخط خطا. Harriiqaa hodduudha harriiqe. في الوسط. Walakkatti harriiqe. خارجا منه. Murabbic irraa baatuu kan taate. وخط خطوطا صغارا. Harriiqaa hodduudha harriiqe. إلى هذا الذي في الوسط. Gara ka walakkaa sunitti as harriiqe. من جانبه الذي في الوسط. Karaa keeysaatiinitti as harriiqe. فقال جاء. هذا الإنسان. هذا الخط المتوسط harriiqaa walakkaa tuni fakkii namaati. وهذا أجله. وهذا الخط المربع ركنين أم خطين إسان مرsitu kuni qaniisaati. محيطا به. Isaan marsee jira. أو قد أحاط به. Dhugaa marseenii jira. وهذا الذي هو خارج عمله. Harriiqaan irraa achi ba'e suni hamilee isaati fuudhafaa hajjiifaa ja'a. وهذه القطط الصغار. Harriiqoowwan xixiqqoon tuni. الأعراض. Alaaraatu waan guyyaa keeysaa isa dhudhufu. فإن أخطأه هذا. Yoo tokko bira dabre immoo. نحشه هذا. Kaanumaa cunfatee ciniina. وإن أخطأه هذا نحشه هذا. Tokko yoo bira dabre kaanii cunfatee ciniina. رواه البخاري. Bukaariyyoona. وهذه صورته. Kunoo ta agartu tuni mallattoo siiti. سبحان الله. Katti aanummaa seenyu.